Uff xafashaan jira. Mee ollaa teenya nu cinaa sanitti bilbileetiin akkasii wajji taphadha osme. Maal isaa akkanni xafashni akkana dibbirtii ajaa'ibaatiin na jira. Dibbirtii ajaa'iba. Qoy mee ittiin bilbila. Aloo? Aloo? Aywa, assalaamu alaikum. Akkami? Nagaa? Maal? Aloo? Aloo? Hay. Kiyyaan osoo dubbii ishiidhaan fixatiin natti cuftiisa. Maal jechuu ishiiti qoyne? Akkan? Hay. Ta ajaa'ibaati. Maal jechuu ishiiti? Qoyne. Meseeja erkiteen isaa bana. Dhiifama dhiifama jaarsa kiyyaatu dhufe saniifin akkasitti sirra cufe yeroo inni deemeen dhufayyee si biran dhufa hayyee hayyee. Jaarsi ishii dhufu yoo jaarsi kee dhufu yoo jaarsi ishii dhufu yoo maal qaba yoo dhuftee dhufuu baattullee yoo silkiin na dubbatte na haasotte tiyyaan ta ajaa'ibaati lakki usmee ta ajaa'ibaati uff haayee homaa miti. Haay dhuftee seeni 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 seeni. Ee dhufee akkam nagaya wallahi alhamdulillah fayyan qaba alhamdulillah nagaya. Maali maali maal taate hoo ama akkana goggodhatte sa? Haay siin na aarse haa siin na aarse intal ammaaliifin sitti bilbila an bar salaamuman si gaafadha jeetiin si bilbile malee hin akka ati natti cuftuufi miti maal jechuu keeti hoo an bar nama dhabeetii miti kadhaafillee miti kan bilbile salaamuman sin jaajeeti ajaa'ibaa miti haay. Hay an bar gizee jaarsi kiyya dhufe nama wajjin haasa'u bar silkis yoon akka qabaadhe lafa kaayee waan inni fedhu laaleetiniin waan inni barbaadu godhaaf nama dubbisuu hin danda'u bar. Jaarsi kee dhufu yoo jaarsi kee dhufu yoo humaan qabu bar humaan qabu hiriyaatiyyaan dubbisuu jira jettaan haa maali alaqaa keetti dhufe. Alaqaa kiyyallee miti garuu gaa kabajuma isaatiif jechuu inninis gizeen an namatti biizii ta'e ni aaraa yeroo inni mana hin jirre nama dubbisee nama wajji haasawee nama wajji taphadhe humaa jechuudha miti bara. Hay ajaa'ibaa mi jaarsa kee gizee dhufe maali? Hay mana dalagaati moo qaalicha alaqaa keeti? Ka gizee inni dhufe inumaa waa hunda silkis dhiistee nama sin dubbistu isa malee maali akkana jiru akkamitun yoo hay jiru ajaa'ibaatii maali bismillaahi. Jechuun alaqaa kiyyaa fi miti bar alaqaa kiyyaa miti garuu ajaa'iballee miti gaayaa boo nuti akkana gaahunoo jechuun namni hundi akka ofitti jiraataa beete nuti akkana. Ajaa'ibaa qabdan. Haay. Kana yoo eessaa fidde? Kanas amma bitte? Iiduma tana moo? Dhi'uma tana siin binne? Ee bar amma naa bite jechuun iidaf naa bite iidaf naa bite amma naa bite. Ajaa'ibaa mi? Hay ajaa'iba maali ajaa'ibaa miti gaa waan qabuuti maali numa bitee maali gaa maali. Yeroo hunda sumaaf bitaa dahaba yeroo hunda maali isin dalagaa biraan qabdanii dahaba malee. Dalagaa malee dahaba malee dalagaa hin qabdanii wayi qaallittiin maal taate sana bilbilu jirti jaarsa wallolte dahaba malee dalagaa hin qabdan jetti gizee taanis ajaa'iba akkam. Ay maashaallah je'i gaa maali maashaallah je'i. Humaa jechuudha miti bar rizqii rabbiin namaa kennaa. Hay intaltiyya ans bar si hasaduun baanu bar si hasaduuf hin deemu wanni akkana jeef gaa intalli dhi'uma tana gaa bittan dhi'uma tana baatii lamallee hin guunne bite ammas maashaallah numan jaa bar maashaallah je'umatti hin jiraan sodaatiniititi ammas jechuun iida kanarra bituun ajaa'ibee bar. Humaan qabu bar dhiyoo tana bites arras bitu borus bitee kalees bitu kalees bitee iftaanis bitu humaa jechuudha miti bar maali gaa akka waan guddatti maal aaltasaa obboleettii tiyya. Hay maal taatesaa arra arra likkiin jirtu lakki arra likkiin jirtu qaallittiin arra likkiin jirtu. Yaa gowwaa yaa gowwaa kiyyaan hin dhalu si shawwaduu fi dahaba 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 jee dahaba si ol guuraa oola yaa gowwaa ilmaan sii wayya ilmaan sii wayya. Waan dahabaa jettee yeroo ta'e gudduuf hin qabdu. Inni hin dhalu ati ni dhaltaa dahabmaan si shawwadaa yeroon ta'e sirra kutti ilmaan dhabde Inni jijjiiramuun hin oolu akka feeti yaa gowwa dubbii isaan dhaga'ini kana samitti dhayiititi deemboo heerumi kabiraa heerumi ilmoo irraa dhali yeroo ta'e dhaqqabiin waan teessee maarreen kiyya maa hassaan kiyya maal jedha hassaan kiyya gowwaa barate gowwaa gowwaa ajaa'ibaa. Ilmaanii ilmaan maaltu na quba qaba ilmaan maaltu na fayyada jaarsuma kee qabadhuti an sittin hin hafe. Hayi maal jettee? Lakkii humaan jenne humaan. Yaa walakkii lakkii wallahi an qaali yaa hassaan kiyya dhabuu hin danda'u akkan na kabajee mataa isaarra na fudhatee akkan na jiraachisa. Maaliif ilmoo ilmoo jaa rabbiin naan katabin yoo rabbi naa katabe hassaan kiyyaa wajji naa haa katabu yoo rabbi naa katabuu baates ofirraa gaa maaliin godha rabbiitutu akkana naa katabe ofirraa gaa ismaan kaddamadha maal rabbi umurii naa haa dheeressu. Ilmaan kee laal si fayyadan ilmaan kee si fayyada jaarsi kee humaa waan takka siin godhu laal ismaa wajjin hassaan kiyya jeetuma yeroo ta'e gubi yeroo ta'e gubiin siin jee gowwaan ta'in yeroo ta'e gubin. Hayi lakkii lakkii hin danda'u wallaahi kabiraa maaliif hin heeruma inumaa yoo rabbi naa kanne ilmoo isamarraa naa haa kannu yoo rabbi naa kannu dides maal namni tokko tokko amata 10 booda rabbi kannaafi bar numaan sabbara haa maali. Tiyyaan tun asumaan lafa lafaa walte asumaan nama akkanaan fedhuu hayi asaan kiyyaa hojjetta na baasuu feetiinumaa. Hayi gowwaa waan dirqama si kabajuu qaba hayi ati bar yeroo ta'e irra gubdee honoo teessee hadhaltullee dhala dhiistee taa'u jirta si kabajuu qabaawu haa si kabajuu qabaawu yaa gowwaa jalan taa'in samidha ati amma takkaa silkii isaa fattashtee yumkin alaaqaa ni qabata bar yumkin tabraa sirra fuudhee eegaa ni mokkora akka dhaluu fi akka hin dhallee mokkora sirra fuudhee jira ta'a maaliif beekta kana hundan beektu yaa gowwaa deemu. Lakkii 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 hassaan kiyya waan akkanaan beeku hassaan kiyya tabiraan irratti hin laallattu lakkii silkii isaa gaa waa fattasheen beeku innis na duubaan kaa'uun na bira fideen natti na bira kaaya yoo waa qabaate wayi silkii isaa na bira kaaya hayi maaluma jetta bareetti tiyya yaaboo akkasii miti hayyee humaa miti gaa hayyee aboon hin deema hin deema anni aarte jeetuma dhufee si araarsuuf dhufe yoo aartifaa je'eeti malee waan biraatii miti hayyee. Hayyee hayyee deemu feeta gaa hayyee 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 nagaan deema. Gaafirraan hin deema nageetti nageetti nageetti. Hii ajaa'ibaa miti ajaa'ibaa miti yaaboo gisee hunda dahabuma bitaaf dahabuma bitaaf dahabuma bitaaf maali? Hayi immoo waan takkan jira jaarsa akka ishee kana silaan arkadhe anuu hassan ishee kanatti jaarsa kiyya samidhayeetiin hassanuma kana qabadha. Jaarsi akkanaa amma ni jira zabana kana hin jiru. Ilmaan maaltu na fayyada ilmaan kiyya yoo yaamee hunda jalaan awwaatanii. Ilmaan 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 hin jira ilmaan na quba qaba na quba hin qabu. Saniifuu sila jaarsuma ishee kana jaarsuma ishee kana jaarsuma ishee kana baga qabattee an bir ittiin hafeetiin akkana jaa malee ilmaan nama fayyadu hin jiru. Ilmaan zabana kanaa yaamtu si jalaan awwaatanii gaafa ati guddatte shintibeetii bira si ciibsan. Akkasii bara. Jaarsa akkanaa kana namni hin arkatu sila arkadhe anfaan uuyi dhiisi. Maal goona gaa nasiiba keenya boo. Hassan dhufe Hassan dhufe. Nyaanni ni jira. Dhuftee seeni seeni. Ati nyaatuma abbadi nyaanni ni jira nyaanni ni jira nyaatuma abbadi ati nyaata malee waan biraa ni beektaa dahaba nama bituu beekta shii takka qarshii 12 tana namatti bituu beektaa. Hayi dhiyoon tana dahaba siin binne. Amata 5 dura moo amata 5 dura haasoo ajaa'iba. Uuyi balaa natti hin buusu amma ija kee dura dhaban ija tiyya dura deem. Waan nyaannu garaa keenya qulqulluu koo. Si haa qulqullu hin jedhu na gubdee jaarsa jaarsa jeetiin si bira taa'a. Deeme. Sitti kanninaa achi deemaa achi deema achi deemi achi taa'i. Sitti kanninaa deem achi. Nu gubee boo kunis.